haga fiixee Mitswaa fi Somaaliyaa tiksuu danda'u ijaareera jechaa jiru. Dubbiin kun Eertiraan gammachiifne dibbee waraanaati jechuun deebisteetti. Agarsiisi waraana Itoophiyaa magaalaa Hawaasaatti mul'ate ergaa dabarsees qaba. Dubbiin ministeera muummee Abiy Ahmed waan ijoo lama yeroo adamaa jirutti dhaga'ame. Tokko kaaba Itoophiyaatti waraanni ka'uu malaa jedhamee yeroo sodaatamettidha. Kan lammaffaa fi inni ijoo biraan immoo yeroo keessumoonni dureewwanii fi dippiloomaatonni garaagaraa gara Itoophiyaa imalaa yookiin marmaaraa jiranitti dhaga'ame. Dubbiin ministeera muummee Abiy Ahmed maaliif amma dhaga'ame? Ergaan isaanii maal akeeka? Viidiyoo kana keessa ilaalla. Dubbiin ministeera muummee Abiy waan danuu akeeku malaa jedhu xiinxaltoonni yeroo ammaa gaanfa Afrikaatti waan danuutu deemaa jira. Biyyoota gaanfa Afrikaa keessaa guddoon immoo Itoophiyaadha. Itoophiyaan guddoo taatus waan ulaa ishee qaban isheen hin qabne tokko ulaa galaanaati. Bulchiinsi ministeera muummee Abiy Ahmed waggoota lamaan darban gaaffii ulaa galaanaa cimsee dhufeera. Sababa kanaan Itoophiyaa fi Eertiraan walitti bu'uu danda'u? Ammas taanaan lolatti lixoodhee yaadu lolatti linnaan kun aanaa fi dadhabina kun maaliif waan haaraa miti kana dura wallollee waan ta'e beekna Eertiraa wajjinis wallolleerra Tigraay TPLFis wallolleerra yommuu lolli kun lamaan kun turanii saba hammam akka fedhamne ikoonomiin keenya hammam akka laasha'e beekna hundumtuu garuutuma kana beekanii kun biyya fagoo miti ollaadhumatti waan ta'e waan akkasiitu beennu callumannee immoo waan haaraa jalqabna jechuun aanaa fi karaa dippiloomaasii irratti waan gaarii natti hin fakkaatu. Maaliif nama fixuu ta'a malee haala amma jiru humnaan naqanii biyya tokko qabachuun numa danda'ama tiyooritikaalii dhattee wal loltee mootee immoo nagaa fiduun immoo waan biraadha. Garuu haala amma jiru kana keessatti lola kaasuun kun waan tokko faayidaa natti hin qabuuf ani immoo ammas taanaan lola kanatti qophaa'aadha wal lolee yaadahuma afaanumaan wal qoccolu natti fakkaata akkan fedhutti akkan yaadutti. Tarii maaltu ta'uu qaba akka isaa walitti hin buune? Walitti haasa'u waliin haasawaan irruma deddeebi'een dubbadda yeroo baay'ee TPLF amma lola barbaaduun waan tokko faayidaa hin qabuuf dhaabuma turre jira. Mootummaas dhaqee TPLF rukutadhee sabootu miidhamas kun TPLF wajjin. Eertiraa wajjin ta'e immoo ani diiteelii keessa dhaquun barbaachisu biyya lafaa kana keessatti saba Itoophiyaafis saba Eertiraafis kan isaan caalaa walitti dhiyaatu hin jiru. Saba Itoophiyaaf saba Eertiraa caalaa kan itti dhiyaatu hin jiru. Saba Eertiraaf immoo saba Itoophiyaa caalaa kan itti dhiyaatu hin jiru. Eertiraan waan Itoophiyaadhaaf waan guddaa ta'e waan barbaadamu qabdi. Namni asabii kana qabdi. Isheedhaaf ziiroo bu'aa tokko kan hin laanne. Itoophiyaadhaaf immoo bu'aa guddaa kan qabu qabdi. Eertiraan immoo waan isheen of hin qabne Itoophiyaan waan guddaa waan laachuu dandeessu baay'ee qabdi Eertiraadhaaf. Kana nagaan ta'anii fixuun lamaanuufi sabni sin dhumuu ekonomiis immoo gaariidha. Kana fuudhanii haasa'uu danda'an lolatti deemuun kanaaf just waanuma namni nagaan hojjechuu irra jiru miti kuni. Gaaffiidhuma ulaa galaanaa kana guyyoota muraasa darban ministeera muummee Abiy Ahmed dureewwan Itoophiyaa daawwatanitti dhiyeessaa turan. Pireezidaantiin Turkii Recep Tayyip Erdogan torban darbee Finfinneetti imalanii ministeera muummee Abiy Ahmed wajjin wantoota mareetan keessaa tokko dhimma ulaa galaanaati. Turkiin dhageettii isheedhaan fayyadamtee gaaffiin Itoophiyaa akka deebi'u akka tumsitu bulchaan Itoophiyaa gaafataniiru. Jilli Saawudiis irra deddeebiin gara Itoophiyaa imalaa jira. Ajandaawwan marii kanaa keessaa tokko dhimma galaana diimaa ta'uu akka danda'u ni tilmaamama. Egaa dubbiin ministeera muummee Abiy Ahmed erga dureewwanii fi dippiloomaatota biyyoota garaagaraa wajjin mareetan booda dhaga'ame. Kanaafuu bulchaan Itoophiyaa gaaffiin ulaa galaanaa gaaffii dhiifnu miti gaaffii of duuba itti deebinuus miti jechuun ergaa waan dabarsuuf yaadan fakkaata. Egaa daawwannaa aangawoota kanaa boodadha. Ministeera muummee Abiy hundeeffama waggaa 65ffaa ajaja duula addaa raayyaa ittisa biyya Itoophiyaa magaalaa Hawaasaatti yeroo kabajametti kana kan dubbatan. የኛ ዝግጅት qophiin keenya guutuu Afrikaatti nagaa mirkaneessuuf guutuu Afrikaatti badhaadhina mirkaneessuuf biyyoota naannicha keenya keessa jiraniif abdii hirkoo fi gaachana ta'uufidha. Kanaafis jecha leenjii waraanaa lafoo gaara fi lagatti gochaa turre har'a gara galaanatti kan ol guddisne. ዛሬ ወደ ባህር ያሸጋገርነው amma gaaffiin ijoo dubbiin isaanii maal akeekaadha. Amma maaliif ta'e? Itoophiyaan kana dura biyya jabduu baha Afrikaatti ilaalamti. Keessumaa nageenyaan. Haa ta'u malee rakkoo nageenya keessoon Itoophiyaan bakka duriin jirtu jedhu xiinxaltoonni. Mootummaa yaada kana fudhatu. Inumaa hidha Abbayyaa ijaaruun milkaa'ina guddaadha dubbiin tottoleeraa jedha. Itoophiyaan waggoota dheeraaf nagaa kabachiisuuf
loltoota biyyoota garaagaraatti ergiteetti. Maqaa gaariis itti horatteetti. Bulchaan Itoophiyaa kanatti cimsuu barbaadu. Itoophiyaan ammallee biyyarra kan darbee gaanfa Afrikaa tiksuuf ergama baachuu akka dandeessu yaadni isaanii tibbanaa kun ni akeeka. ከሶማሌ ጫፍ እስከ ምጽዋ ጫፍ በባህር የሚያጋጥሙ ሽብሮችን fiixee Somaalee hanga fiixee Mitswaatti ummatoota obbolaa deeggarree shorkeessummaa galaana irratti qunnaman dhaabsisuuf naannawa keenyatti badhaadhinaa fi misooma mirkaneessuuf Itoophiyaaf qofa osoo hin taane humna buleessa naannichaaf gahaa ta'e teekinooloojii hidhate teekinooloojii kan fayyadamu dirooniin sakatta'u gosa diroonii kaamikaaziin dahoo kan diigu dahoo qofa osoo hin taane bakkeewwan tarsiimoo ta'anitti jaarmiyaa aanawwan nagaa qabanitti waraana itti mudduu fi waraana gabaabsuu Itoophiyaan waan ijaarteef biyyoonni baha Afrikaa guutuun baga gammaddan baga gammannee jechuun barbaada. Jaarmiyaa kan ijaarru humna leenjii addaa fudhate kan ijaarru naannawa keenyatti lollii fi shorkeessummaan akka hin uumamneef yeroo mudates yeroo gabaabaa keessatti goolabuuf. በከባቢያችን ውጊያ በቀጠናችን በከባቢያችን ሽብር እንዳይፈጠር ነው። ሲፈጠርም ባጠረ ጊዜ ለመቋጨት ነው። ኤርትራን ከናፍ ዴቢ ከኒቴቲ agarsiisa waraana Itoophiyaa magaalaa Hawaasaatti mul'isee dubbii barbaachaadha jechuun qeeqxe. Ministeerri odeeffannoo Eertiraa obbo Yemaana Gabra Masqal wanti mul'ate humna agarsiisuun dubbii barbaaduudha jechuun dubbatani. Itoophiyaa fi Eertiraan waggoota lamaan darban tokko sakaaniin waraana irratti kaasuuf jechuun walimataa turaniiru. Inumaa dubbiin ministeera muummee Abiy Tibbanaa yeroo biyyoonni lamaan walitti bu'iinsatti ce'uu malu jedhamutti mudate. Wanti biraa dagatamuu hin qabne dubbiin ministeera muummee Abiy Ahmed kan dhaga'ame yeroo gaanfa Afrikaatti keessumaa biyyoonni humnoota gidduu yookiin immoo middle powers jedhaman hidda fageeffachuuf sochii yeroo cimsanitti dhaga'ame. Biyyoonni kun galaana diimaa qarqara maandhee waraanaa ijaaruu akkasumas immoo biyyoota galaana qarqara jiran waliin hariiroo akkaan jabeeffataa jiru. Itoophiyaan keessumaa karaa dubbii ministeera muummee Abiy Ahmed galaana diimaa intiikfannaa fagoodhaa dhufee kan nu eeguun barbaannu waan jedhu ergaa dabarsuufis kan yaadan fakkaataa jiru xiinxaltoonni. Israa'el Somaalilaandiif beekamtii kenniteetti. Kanaan morkattuun ishee ijoo Turkiin immoo gammachuu hin qabdu. United Arab Emirates, Saudi Arabia, Iran, Raashiyaa fi kaan gaanfa Afrikaa kanatti sochii isaanii cimsaa jiru. Itoophiyaan galaana diimaatti ba'uun qabata jettu biyyoota cimsanii morman keessaa tokko Eertiraadha. Kaan immoo Masriidha. Biyyoonni lamaan Itoophiyaan qarqara bishaaniin jirtu dhimmi galaana diimaas isheen galchuu jechuun adeemsa. Agarsiisa waraanaa Itoophiyaa tibbanaa Eertiraan dubbii barbaachaa jette. Agarsiisa waraanni Itoophiyaa dhiyoo magaalaa Hawaasaatti mul'ise Eertiraan dubbii barbaachaa jechuun qeeqxeetti. Galaana Balaay gabaas dabalataa qaba. Guyyaa hundeeffama waggaa 65ffaa ajaja duula addaa raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa magaalaa Hawaasaatti yeroo kabajametti agarsiisni waraanaa mul'ateera. Agarsiisa kana irratti kan argaman ministeerri muummee Abiy Ahmed loltuun leenjii addaa fudhatee fi gaanfa Afrikaa shororkeessummaa irraa tiksuu danda'u ijaaramuu dubbatanii. Ministeerri odeeffannoo Eertiraa Yemaana Gabra Masqal ammoo fuula X isaanii irratti yaada kennaniin agarsiisa kana qeeqanii jiru. Aangawaan Eertiraa paartii Itoophiyaa bulchaa jiru paartii badhaadhinaa maqaa biraan waamanii agarsiisa jibbaan guutame biraa waraana barbaaduu fi humna agarsiisuun dubbii barbaaduudha jedhan. Dubbiin ministeera muummee Abiy Ahmedis ta'e agarsiisni waraanaa kun yeroo Itoophiyaa fi Eertiraa gidduu hariiroon ture laaffatetti mudate. Biyyoonni gaanfa Afrikaa lamaan haala amma jiruun walitti bu'insatti ce'uu malu yaaddoon jedhu jiraachuu xiinxaltootni ni dubbatu. Ministeerri muummee Abiy humna addatti leenjee fi biyyarra darbee naannicha tiksuu danda'a jedhan yeroo ibsan biyyoota ollaa Itoophiyaa ta'an lama maqaadhaaniiru. Fiixee Somaalee hanga fiixee Mitswaatti shororkeessummaa galaanarra mudatan ummatoota obbolaa deeggarree hambisuu fi naannoo keenyatti misoomaaf badhaadhina mirkaneessuuf qophiidha jedhan. Yemaanan dhaabi Itoophiyaa bulchu sagantaa uummataa hunda jedhamu irratti paartiin sobaa summawaa fi dubbii hamaa dubbii barbaadu faallaa birmadummaaf tokkummaa daangaa ollaa irratti xiyyeeffatu dubbatu itti fufee jira jedhan. Kunis seera idil addunyaafis ta'e nageenya naannichaaf faallaadha jechuun dubbatan. Obbo Yemaanan paartiin Itoophiyaa bulchu harka tokkoon osoo deeggarsa maallaqaa IMF fi qaamolee kaanirraa barbaadu harka biraan weerara hamaa fi naannicha jeequu irratti bobba'eera jechuun himataniiru. Kanaan dura Eertiraaf Masriin nageenyi galaana diimaa dhimma biyyoota qarqara bishaanii jiraniiti jechuun dubbatanii turan.
Ogeessi seeraa dhaabbata biyyoota gamtoomanii keessa hojjetaa turan obbo Baay'isaa Waaqoyyaa walimannaa muddama Itoophiyaa fi Eertiraa gidduutti dabalaa dhufe kana waraanatti galuudhaan dura falli waan jiruuf mari'achuu qabu jechuudhaan BBCtti dubbatan. Ammas taanaan ani lolatti lixee yaadu lolatti linnaan kun anaa fi dadhabina kun maaliif waan haaraa miti kana dura wallollee waan ta'e beekna Eertiraa wajjinis wallolleerra Tigraay TPLFis wallolleerra yommuu lolli kun lamaan kun turanii saba amma akka fedhamne ikoonomiin keenya amma akka laasha'e beekna hundumtuu garuutuma kana beekanii kun biyya fagoo miti ollaadhumatti waan ta'e waan akkasiitu beennu callumanne immoo waan haaraa jalqabna jechuun anaa fi karaa dippiloomaasii irratti waan gaarii natti hin fakkaatu. Maaliif nama fixuu ta'a malee haala amma jiru humnaan naqanii biyya tokko qabachuun numa danda'ama tiyooritikaalii dhattee wal loltee mootee immoo nagaa fiduun immoo waan biraadha. Garuu haala amma jiru kana keessatti lola kaasuun kun waan tokko faayidaa natti hin qabuuf ani immoo ammas taanaan lola kanatti qophaa'aadha wal lolee yaadahuma afaanumaan wal qoccolu natti fakkaata akkan fedhutti akkan yaadutti. Tarii maaltu ta'uu qaba akka isaa walitti hin buune? Walitti haasa'u waliin haasawaan irruma deddeebi'een dubbadda yeroo baay'ee TPLF amma lola barbaaduun waan tokko faayidaa hin qabuuf dhaabuma turre jira. Mootummaas dhaqee TPLF rukutadhee sabumatu miidhamas kun TPLF wajjin. Eertiraa wajjinoo ta'e immoo ani diiteelii keessa dhaquun barbaachisu biyya lafaa kana keessatti saba Itoophiyaafis saba Eertiraafis kan isaan caalaa walitti dhiyaatu hin jiru. Saba Itoophiyaaf saba Eertiraa caalaa kan itti dhiyaatu hin jiru. Saba Eertiraaf immoo saba Itoophiyaa caalaa kan itti dhiyaatu hin jiru. Eertiraan waan Itoophiyaadhaaf waan guddaa ta'e waan barbaadamu qabdi. Neemingilii asabii kana qabdi. Isheedhaaf ziiroo bu'aa tokko kan hin laanne. Itoophiyaadhaaf immoo bu'aa guddaa kan qabu qabdi. Eertiraan immoo waan isheen of hin qabne Itoophiyaan waan guddaa waan laachuu dandeessu baay'ee qabdi Eertiraadhaaf. Kana nagaan ta'anii fixuun lamaanuufis sabni sin dhumuu ekonomiis immoo gaariidha. Kana fuudhanii haasa'uu danda'an lolatti deemuun kanaaf just waanuma. Murtee manni maree Federeeshinii Itoophiyaa kaleessa beeksise hordofee paartileen siyaasaa naannoo Amaaraa fi Tigraay ejjennoo garaagaraa agarsiisaati kan isaan jiranii dhimma kana nutti himuudhaaf waa'illi koo Galaanaa Balaayina cinaa jira. Galaana wanti paartilee siyaasaa naannoo Amaaraa fi Tigraay wal dhabsiise isa kamidha? Boordiin filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa naannolee filannoo 5 kan naannoo Amaaraa fi Tigraay gidduutti madda wal dhibdee ta'aniiru jedhan ilaalchisee murtee tokko kan manni maree federeeshinii dabarse ifa godhee jira guyyaa kaleessa. Wanti manni maree federeeshinii jedhe maa'inni naannoleen falmisiisoon naannoo Amaaraa fi Tigraay gidduu jiran 5 kan boordiin filannoo naannolee filannoo jedhee beekuun jechaadha. 5 kun sagaleen achitti kennamu akka naannoo Tigraay irraa dhufetti osoo hin ta'in kophaatti ilaalama waan jedhudha. Amma dura naannolee kana keessatti yeroo filannoon gaggeeffamu qaama Tigraay jedhamanii waan beekamaniif sagaleen achi dhufu akka Tigraayitti ilaalama ture. Amma boordiin filannoo wanti jedhu murteen manni maree federeeshinii kun dabarse fudhatama waan qabuuf naannolee filannoo 5 kana kophaattiin sagalee isaanii lakkaa'ee bu'aa isaanii kaa'aa jedhee jira. Bakkeewwan kun eessa fa'aa akka ta'an haa tarreessinu. Boordiin filannoo ibsa isaa keessatti iddoowwan wal dhibdee jedhee kan eere Humaraa, Addiramas, Koram, Oflaa, Xallamtiif Raayyaa Allamaaxaa ta'uu isaanii beeksisee jira. Naannoleen kun akkuma sila kaasne waggootaaf falmisiisoo ta'anii turanii erga waraanni kaaba Itoophiyaa eegalee booddees bakka naannoleen lamaan bakka irratti baay'ee wal dhabaa jiranidha. Naaf mala jedhanii bakka kaasanidha jechaadha. Mee gama naannoo Tigraay irraa paartileen siyaasaa maal jedhanii isa jedhu naa kaan? Murtee mana maree kana mormuudhaan ka jalqaba ibsa baase bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay bulchiinsi yeroo Tigraay Lieutenant General Taaddasa Warradan hoogganamu murtee kana heera mootummaa fi waliigaltee Pretooriyaa ifatti kan faallessu jechuun ibsee jira. Murteen kun daangaa heeraa Tigraay ka beekamtii idil addunyaa qabu kallattiin kan balaarra buusudha jedhee jira. Murteen kun kan darbe mana maree federeeshinii bakka bu'insii fi sagaleen uummata Tigraay keessa hin jirreen waan ta'eef fudhatama seeraa hin qabu jechuunis bulchiinsi yeroo Tigraay kun falmee jira. Akkuma kana dhaabbileen siyaasaa naannoo Tigraay keessa socho'an kan biroon fakkeenyaa fi TPLF ka Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'eliin hoogganamu cimsee balaaleffatee jira murtee kana. Mootummaan federaalaa daangaa heeraa Tigraay weerartootaaf dabarsee kennuuf hojjechaa jira jechuun mootummaa federaalaa mataasaa qeeqee jira. Gama wal fakkaatuun gorsaan ministeera muummee Abiy Ahmed dhimma gaanfa Afrikaa irratti ka ta'an obbo Geetaachoo Raddaallee
gocha kana balaaleffatanii jirani. Paartiin isaanis akkasuma Simrat ka jedhamu kan dhiyeenya kana hundaa'e gocha kana balaaleffatee jira. Paartiin obbo Geetaachoo yoo manni maree federeeshiniis ta'e boordiin filannoo dhimma kana keessa deebi'ee ilaalee hin jijjiirre filannoo gaggeeffamuuf adeemu kanarratti mataasaa hirmaachuudhaaf akka hin jirre jala sararanii beeksisanii jiru. Paartiin TPLF Dr. Dabratsiyooniin hoogganamus dhimmi daangaa Tigraay fi eenyummaan uummataa sarara diimaadha jechuun ergaa cimaa dabarsee jira. Gama naannoo Amaaraatti haceenu paartileen naannoo Amaaraa keessa socho'an maal jedhu? Gama naannoo Amaaraatiin yaadni ka'aa jiru murtee gaarii akka ta'e kan kabajan akka ta'edha kan kaasaa jiranii yeroo dheeraaf dhaabbileen siyaasaa naannoo Amaaraa keessa socho'an naannoleen kun daangaa bulchiinsa naannoo Amaaraa turanii humnaan fudhataman jedhanii waan amananiif irratti qabsaa'aa turanii abin gaaffiin uummata keenya humnoonni badii sossobuu yookaan sossobbiif ooluu akka hin qabne cimsinee hubachiisna murteen kun murtee sirriidha hin kabajina yaada jedhu kennee jira. Paartii mormituu warraaqsa humnoota dimokiraatawaa Amaaraa murtee kana jajuun qabsoo uummanni keenya eenyummaaf gochaa jiruuf beekamtii akka kennuuti jennee ilaalla jechuun murtee kana leellisee jira. Galaanaa Balaayee odeeffannoo dhimma kanaan wal qabatu dhaggeeffattoota keenya.